beekta yoo ta'e irra deebi'eetanis yaadachiisa. Hin beektu yoo ta'e immoo sin barsiisa. Sirriitti na dhaggeeffadhu. Yesuusi maaliif harree yaabbatee gara Yerusaalem dhaqe? Maaliif farda hin yaabbanne? Maaliif kan yeroo sana filatamaa ta'e geejjiba yeroo sanaatti maaliif hin fayyadamne? Sababa mataa isaa danda'e qaba. Sirriitti na dhaggeeffadhu. Wangeela Maarqos boqonnaa 11 kaatanii yoo ilaaltanii Yesuusi harree yaabbateetu gara Yerusaalem dhaqee jedha. Yesuus maaliif harree yaabbate? Qabxii isa jalqabaa yookaan tokkoffaa. Yesuus kan inni harree yaabbatee fi mootii nagaa ta'uu isaa ibsuufidha. Baricha keessa namni farda yaabbatu mootii lolaa jedhama. Yesuus garuu mootii lolaa otoo hin ta'in mootii nagaati. Nagaa buusuu dhufee namaaf Waaqayyo gidduutti, namaaf nama gidduutti nagaa buusuu waan dhufeefi harree yaabbate. Namni harree yaabbatu immoo mootii nagaa jedhamee beekama yookaan isa nagaa buusudha. Yesuus nagaa buusuu waan dhufeef harree yaabbate. Qabxii isa lammaffaa gad uf deebisuu akkasumas warra gad deebi'ootaatii fi dhufuu isaa ibsuufidha. Macaafa qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos iddoo baay'eetti gad uf deebiseera. Fakkeenyaaf jalqaba dhalachuu isaa gaafa argitanii dallaa horii keessatti dhalachuun isaa gad uf deebisuu mul'isa. Kana bichaa miti. Gadi jedhee Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 gaafa ilaaltan miilla bartootaa dhiquun isaa gad uf deebisuu argisiisa. Akkasumallee mana Zakkiyoos fa'aa lixuun isaa mana warra cubbamootaa gad uf deebisuu isaa argisiisa. Maarree Yesuus Kiristoos warra gad deebi'ootaaf, warra haalli dhiise, warra namni dhiise, warra barrii fi qabeenyaan dhiise isaan kana barbaachaa gara biyya lafaa dhufuu isaa ibsuudhaaf gad uf deebisee ilmoo harree yaabbate. Qabxii isa sadaffaa kakuu raawwachuudhaaf. Zakkaariyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 9 gaafa ilaaltanii mootichi dhufee akka harree yaabbatu Zakkaariyaas kutaa sana keessatti ibseera yookaan raajii raajeera. Raajii raajonni kakuu moofaa keessatti dubbachaa turan raawwachuuf jecha Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufeetu ilmoo harree immoo yaabbate. Maarree siifis Yesuus Kiristoos kakuu kee si raawwata. Isatti dubbachaa ture, isa siin jechaa ture, Waaqayyo si raawwata, isa gurra keetiin dhaga'aa turte, ija keetiin argita. Qabxii isa arfaffaa barsiisuudhaaf. Yesuus kan inni harree yaabbate barsiisuudhaaf. Maalidha baranna Yesuus irraa? Waan hedduu baranna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 gaafa dubbifattanii anoo garraamiidha jedhe. Ana irraatii baraadhe. Yesuus garraamiidha. Garraamummaa irraatii barra. Barsiisaan keenya sirriin, barsiisaan keenya dhugaan kan dogongora hin qabne Gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Maarree akkasumallee Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 14 hanga 17 yoo dubbisne Yesuus Kiristoos akkas jedhe. Kana hundumaa kanan godheef jedhe anarratti argitanii akka isin walii keessaniif gootaniifidha jedhe. Yesuus Kiristoos barsiisuutiif jedheetu gad uf deebisee harree yaabbate. Waaqayyo Gooftaan macaa hubannaa ogummaa nuuf haa kennu, sammuu keenya nuuf haa banu. Inni ilma Waaqayyo isa waan hundumaa gochuu danda'udha. Garuu waan hiika qabeessa tokko hojjechuudhaaf, waan hiika qabus nutti himuu nu barsiisuudhaaf gad uf deebisee ilmoo harree yaabbate malee inni mootii mootota gooticha mudaa hin qabnedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa.